Anam zila namni bade barbachan kamne Anam zila utu ijike nan argini Anam zila kangatame achuma nafu Anam zila garu dibata ketif sabu Anam zila namni kufa ko lafa kufe kafe Lafe kos walite funante Arrako sababina taate Ustaz Waaqayyo waan fakkaatti gurguraan maqaan koo Warqeen jedhama asumaan dhufe Waaqayyo waan guddaa naaf godhe hundumaa duramee haalli mijates mijachuu baates haalli ol bu'es gadi bu'es Waaqayyo gaariidha galateeffanname Waaqayyo galateeffadhaa takka Waaqayyo aadaan nama madaalu gaariidha haala kam keessatti Waaqayyo guddaadha Yesuus haleluuyaa jiraataadha Yesuus dhugaadha yeroo darbe keessatti argitee ture dhugaa kana yeroo ta'u guyyaan sajjimaatadha ganama rifeernaa jedhameenyaa ganama dhaggeeffate qaxaroon qabaayyuu guyyaa sumatti innaa gaafa naqu rifeerri yeroo darbe baay'ee xiqqaadha yeroo ishee tokko ta'e keessatti kanaaf jedhe bakka maqaan rifeerii dhaga'uun barbaadisi naci qabata Phaawulos ittiin yeroo darbe ishee kana garuu nagaan ta'e innaa rifeericha fidadheen dhufeen fudhadhinaa jedhe anin barbaadu rifeerina kana maqaasaa dhaga'uun barbaade nan ta'a maqaama Yesuusiin kanaan dura akka silkiittiin ta'e amma garuu akka dinqiittiin ta'aa Kiristoos na duukaa jiraan jedhe innaan dhaal anaaf jedhii hojii koraawwachuu fane malee dhimma qabatte dhaalaattee innaa rifeericha fudheen dhufee guyyaan sajjimaata ture sagantaa sumaanii nan darbe mana galan rifeerichaa waraqaa mana kaa'een asumaan darbe isaa booddee sagantaan gara xumuraadha sa'aatii 10 keessa ture taa'ee takka kadhannaa xumure inni tokko ka'inaan jedha inni tokko immoo ka'inee yeroo hedduu nama cinqamitiire innaa gidee malee sagantaan xumure sagantaa utuma mankaa'ii wada sagantaan xumure gaafa xumuru namoonni galanii isaan biiroo isaaniitti tolseen irraajiinfa insooti seeqanni yeroo baay'ee naa kadhatu hafuura billaa jedhanii mul'ataan gaafa na argan naa kadhatu raajiinfa innaan seeqanni soobdii jedheetaniin inni tokko galinaan jedhani tokko dhaqinaan jedha didee man dhaqe maqaa Yesuusin jedhanii bishaan bitadheeraa bishaanicha irratti naa kadhatanii anaafis naa kadhatanii waan tokko cibbii tokko malee bijeetti nan ba'ee sa'aatii dhawwas mana jalqabe ciniinsuuni galee nutuma mana ga'inna jalqabee achumaan nan deene gaafa deemu nama jedhama torbani ciniinsifata ture innaa barri banni deemeesinichi sanamma akkas dhiphatu dhiphina keessatti kan nama gargaaru Kiristoos ilma Waaqayyo qofaadha innaa warri keessanii beektan beektu yeroo darbe dhugaa Phaawulos ittiin ta'ee cibbi sanaaf jedhan bal'aan jaallatu ani hojii man barbaade malee waa'ee madamsaa kana jedha ture Kiristoos immoo yaadni isaa qofaadha akka keenya miti maqaan isaa eebbifamu innaa nagaatiin nama jiraati jireenya fara ture torbeeffaan booddee dhaqee meesii ana rafeera eenyu dhamma kaapoo eebbisiiste nan dhagaatu ani mana cinqaan jirtu nama kanatti dhaga'ama malee innaa namoonni immoo barri banuu namni cinqamaa jira jedha soddaan ko tokko naani goleettiin ko sobbolaan ko baay'ee na duukaa jira aara rafuun danda'anii yeroo qaban bultoma yeroo qabu Kiristoosii waan tumbultu yeroo barbaadetti hojjeta Kiristoos lubbuu namaa oolchuuf innaa gaafa naqu namoota sana barri bante baate gaafa baate natti baate dhaqee achirra taa'ii naan jette inni teellaa fuudhee mataa nama godhu Kiristoos maqaan isaa eebbifamu sa'aatii sana keessatti nagaa kootiin cinqii tokko akka dinqiitti akkan jedha akka dinqiitti maqaan isaa eebbifamu maqaan isaa kabajamu inni nama gargaaru Kiristoos haleluuyaa jiraata Yesuus innaa nagaa kan ta'e achuma maal fiddee dhufte naan jette dubartiin tokko ta'ee baay'inanitti baqaqqalaniitu nagaa isaanii hundi isaanii nagaa isaanii ta'anii anis nagaa kan deemtu akka kanaa bareedu sannaa laate maqaan isaa eebbifamu maal fiddee dhufte na Kiristoos inni Waaqayyo bideetti yoolaatti jedhe haleluuyaa Anam zila namni bade barbachan kamne
Anaam silaa utuu iji kee nan argine. Anaam silaa kan gatamee achumaan hafu. Anaam silaa garuu dibata keetiif safu. Galanti Waaqayyo haa ta'u akkasitti nama gargaara Waaqayyo maqaan isaa bara baraan haa kabajamu. Kufaa koo lafa kufee kaafee lafee koos walitti funaantee har'a koof sababii naa taate.